Ilaallata. Yoo jarri sagalee tokko natti baasani Oromo. Wallaahi billaahi ofan sini ajjeesa waraabbadha. Yoo jarri sagalee amma jedhan kana baasan an rabbiini akkanatti na uume jechuun of jajuu ta'a. Hin godhu ani. Ilmoo koo nama dhuan hamii waan jedhamu hin beeku laata. Asirraa ba'ee miti dadhabeen ba'a. Narraa naqamuu dide miti ollee bee taa'etanii sini wajjin bashannana. Summii namni summoo sana hin qabu an. Dhageessanii maagiitti argataa. Jalqaba maagiitti argataa. Hinaaffaa nu malee warri wal ijaaree deemu kun warra akkanaati kan Oromoo jilbeeffachiise wallaahi Amaaraa miti. Shamarri dhaqxeetini. Ooksun billahi sagalee isaa salphisuu barbaannaan giiftarri inni namatiin hin jiru. Anaafus metti. Giiftara takka takkaan sagalee qabna nullee nama Kanaafuu jechuun dhaggeeffadha. Wallaahi icciitii isaa takka takkaan wal gayyaafnee wal balleessuudhaan wal balleessuu irratti hojjetuu barbaadame inni. Waluma balleessa. Wallaahi billaahi isa balleessuu barbaannaniin kolfinee ciifnee isa balleessa jechuudha. Si galee ragaa qabatamaa wajjin akka inni kijibaan viidiyoo shiraa gamanaa gamasii walitti mummuree idiit godhee waggaa meeqa guutuu idiitii godhee walitti baate mee Mubaarak Musammaa waan namatti haasa'e takkitti haa fidume. Ta'uufiin fidu tanamaa tana fidee idiit idiit walitti godhe viidiyoo sharrii akka isaan dalalinuuf malee waan inni nutti haasa'e wallaahi wallaahi osoo akka inni nu waraabu kanatti waraabbannee tadalaynu taate jechuun nuti guyyaa lama ga'u isa balleessuudha guyyaa lama. Si galee nama bar sa'aa 20 wallaahi sa'aa 3 faa nutti haasa'e Mubaarak Musammaa waa'ee nama nutti odeessaa oola nu keessaa dubbii gadi guuruudha. Nu keessaa dubbii gadi guuruudha. Nu icciitii takka baasuu dinne. Nama meeqa waa meeqa nu kadhataa ture Mubaarak Musammaa kanaafuu uummanni Oromoodha. Wanni isin Koppiliinkii baruu godhaa nama qabdan fida. tokkoffaa irratti. Koppiliinkii sheer godhaa nama fida. Xiqqeessuun dhaggeeffadha. Koppiliinkii sheer godhaa nama Mucattii fida. kana xiqqeessuun shamara Oromoo Lafa. guutuu xiqqeessuudha. Anaaf Wallahi afarsaan wal baalagee haa balleessuu taatu taanaan dhaggeeffadha. Anaaf ila kun afarsaan guutuun kijibaan icciitii namarratti isaa haa baattee teetti jawwaalan. Kijibaa yoo Yeroo namarratti rabbi. anaa fi afarsaan qaduullu taate har'a isin yaa galu dhugaan kenna baga isinii galte nu duraanuyyuu akka gurbaan kun ilmaan Oromoon ta'in ilmaan Oromoo xiqqeessu akka inni muxxee namaa ol baasee feemasa isinitti himnaaniin Mubaarak Musammaa nama akka isinii waa'ee Koppiliinkii muxxee gootanii haasa'uu nama miti waa'ee kuma muxxee lamaa ol inni baasaa fide san isin takkaa dhageessisa. dhalaa ol baasee hin beeku waan akkasii hin beeku nama qarqaarsa feemas nama miskina qarqaaru jettanii mi Inni kunoo nama kuma feemasummaa lamarra muxxee ol dhageessise baasee. inni nama 2000rra dhageessise kun dhugaa jirtu. Egaa ajandaa wal gabbaasuun taate kanuma. Galatoomi Usbee kiyya baga na yaadachiifte waa'ee mucaa warra sanyii gadaa mucaa warra shawaa baga na yaadachiifte. Haallo sagaleen isaa hin jira. An nama sagalee nama waasaappii keessaa haquu miti. Nama sagalee nama telegiraama keessaa haquu miti. Hin haqu garuu an osoo dubbachuu bar Mubaarakiin namni nurra sappoorti gochaa tures hin jiru. Har'allee dhugaa keenna barree jirra. Haqa keenna agarree jirra. Nama 2000 gahi koppiliinkii inni godhe godhi. Kunoo sagalee isaa isin dhageessisa. Afarsaan hin kijiba. Usmeen hin kijiba achi booda nuun jettan jechuudha. Isinii galee? Okay. Jeneraala yaada qabdaa? Yaada nin qaba yaadni nan qabu maal beektaa kaan irra deebi'eetiniin ibsadha. Haga namni 2000 guututti haasawa. Namni 2000 gahuutti sagalee takka gadi hin baasina. Namichi har'aa miti dheengadda namni dheengadda waa'ee isaa arguun jechuudha. Namichi har'aa miti. Tokkoffaa karoorri inni adda addaa yoo gadi baafneef ka waa'ee biroo dhiisi ta'e inni eegee dubartii gadi fuudhaa maal godhaa miti. Icciitiin isaa ka isaatu daran daran akka nu harka jiru beekachuun dirqama ta'uu qaba. Akka Oromoon beekaa irra dabree namni callisee wanni kun soba ta'e itti maal jedhanii ka inni kaan fooqii shan irratti mana kireesseetiin adda achitti qallabaa addatti kaanitti qaalaa dhalchaa kaanitti balaa inni buusu sun hundi gadi ba'a. Gadaa baasu waan fedhe gada ani bilook na godhee jira baay'ee ani isa jala deemee wanni isa dhagahu hin jiru an bilook ta'ee jira mana isaati. Waan fedhe gadi gadaa baasu ka isaa daran ka san caalu jira. Ka diqaalaa isaa wajjin rakkataa jirtu dubartiin kun hundi daarektii itti bilbilee gadi yaafne rakkoo kana ifaa bilisa badhitti isaa baafnaati. Namni 2000 gahu malee waa'ee ciitii waan jedhan takka gadi hin baasina. Gahu namni haa dhagahu dhaga'ee walii haa dabarsu haa sagalee waraabatu. Itti aansee warri isa jala deemee. Paartii waaniif paartii tuu jettanii achii ka mollaa itti gadhiiftan asii ka isaa gadhiiftan ka caalu laaltanii jechuudha. Isinii galee Oromoo. Ajandaa Kanaaf barbaadan sagalee nama waliin haasa'anii hin gadhiisan jechuudha. Namni akka kanatti waliin haasa'uun ulfaataa ta'aa jira jechuudha. Wallahi paartii waan paartii tuu Mubaarak paartii waan mollaayit kanuma gadhiiftan inni achii isiniitti bana afarsaan asii isinitti bana. warri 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 Kanuma maqaa dubbiin. isaatiin dhageeffadha wanni dhugaa lafa jirtu takka laala. Isa maqaa isaa bareechisuuf warri akkasi koomandootti nurra duulaatiin hin jiru jira. Dhugaa walitti himna. Haa dhufani karaa fedhaniin haa dhufani. Tokkoffaa, namni ani sheerriyaadiin jalatti dhiyeesseetiniin sheerriyaadiin jala jira namichi dhugaa isinitti hima. Sheerriyaadiin baabaa jedhaatiin afaan mi'aayee sheerriyaad akka dhimma isaatiif dhufanii nama takka asirra qal'aa hin jenneen bicha dhaamsa kana dabarfachuu barbaadu. Ustaas Sheerriyaad nuti hayyuu keenna, sheeka keenna kabajamoo isaan jala dhokateetiin isaanitti imimmaan booyaa isaan bichaan akka gufuu nutti hin taane akkattame achiin gara kaanitti icciitiin isaa daran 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 hin jira gayyaaf paartii itti nuuf fufa itti deebi'aa yaadatu. Okay, galatoom. Abbaa Gadaa, mabruuk. Welcome, baga nagaan dhuftan. Carraan isin ga'e yoo jiraattan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Deema jaarsummaa laala. Ilmoo iji qabadha. Oromoo waan jettu bakakkaa samii buute sammuu rabbitti haadayaa jedhan. Waan deemaa jirullee hin beeyne, waan hadhaa ni quban qabu hin dhageenye, waan dheengadda mucayyoon asirraa sanii wal qabsiiseeti. Qaamni saalaa qaama namni ittiin wal busheessu kun namni yoo rakkate doktora jalallee hima qabata. Doktorri illee ilaalaatuma daa'ima keessaa baasa. Sun akkasi. Wani jechuu barbaadu, wanni guddaan dabni ati hojjetun tokko waa sadirraa qullaan taatu. Dhaamsa akka Oromootti isin dhaama waa sadi: tokko, ilmoo teetiin rabbi sii deebi'a. Lama, niitii teetiin rabbi sii deebi'a. Sadi, matama keetiin rabbi sii deebi'a. Daba hojju. Isiin illee achi bira lufa. Ka lammaffaati. Namni Oromoon ufafootti ani gudda jettu. Dubbii wahii leencoon dubbatee bu'e. Dubbiin sun maali? Dhugamatti ilmi fincaan abbaa irraa dhalate, fincaan halaalaatiin dhalate, qaama abbaa irraa bahe, abbaa ija keessa guuttate achi ijumaa yoo laalu abbatti bu'uu miti, gosatti bu'uu miti, lammii isaatti bu'uu miti, ijuma keessa qajeelee abbaa ofii laalu. Namni gosa kana himatu, ka Oromummaa himatu, ka saba kana himatu deebi'ee gadaamessaa haadhaa harree malee namni wal dhiitu hin jiru jedhan. Gadaamessaa haadhaa dhiituun kun salphina seenaati, seenaa gurraacha. Salphina gurraachaa beekaa. Wanni ani isiniin jedhu, yoo mucayyoo amma irraa haasoftan isiillee hin beeku, wanni jedhamu kun ka dhugaa taatullee taate mucayyoon daa'imandi. Maaliif wanni hojjetame gochi hojje isiin yoo gocha hojjette san gochi isii sun bareeda jechuuf osoo hin taane, namni isii waliin waa Allahu a'lam rabbina hadisuu ka dalagamee jiraatullee taate mucayyoon hadharraa daa'iman kiingii amma asirra walii kennan sani isii kenna. Maaliif jedhe jennaan, nama kanatu yoo biratti illee wanni kun ka godhamu taate nama gadhummaatti namni laaluu miti. Gaara fakkaatee nama dhufe, bahara fakkaatee nama dhufe, nama guddaa fakkaatee nama dhufe nama dogongorsuun mala. Eega dogongorame waan san eega beekaa ta'e, eega nama namni hordofu ta'e, icciitii san dhoksuu barbaachisa malee Aadam Saaddoo gaafa waraqaa nyaatu bar doktorri akka addaa addunyaa irra hin jiru bar baay'inaan. Waraqaan kunuu garannaa fi ajjeesaan jenne bar saba isaatii icciitiin saba kiyyaan bahuu jedhee nyaate. Qaama saalaa kana ka barbaadu maatii isaatu laaluu danda'u. Ka daa'imman xixiqqoollee laalan maal godhuu kaafatanillee, eega kaafatanillee maal godhuu gadi baasan. Namni guddaan ebaluu kenna jedhan. Mubarak, Mubarak, dubbiin keeti ila, dubbiin keeti ila, mucattiin ka jette ila, mucattiin ka jette Mubarak ansi kabajaa respect si godhaati, atillee osoo ani si jaaladhu jaraa wajjin deebitee maqaa kiyya balleessitanii jette malee wanni waan jaalalaa wajjin dubbatame hin jiru. Bakka kana hubadhaa. Ani Wanni waan kanallee jiifaa horii kiyya irraan beeku namoomuma Yaa waan dubbii dhaamaara malee Oromoo. Waan san bakka san ila viidiyoo bakka sanii muramee bakka san muratee akka waan isiin isa jaalattee boottee fakkeesse malee Lachuu sirriin goone bare. Jaalattee miti. Obboleessoo, Dubbii sana asirratti akkasitti asirraa sirreeffachuu dargaa barbaade. seen. Hayyee, ana Mubarak ana Abbaa inuma Gadaa, Abbaa Mee Gadaati, Abbaa Gadaa achirratti dabarsa. Nuti hin kijibnu, keessaanillee asirratti illee akkanuma haasofna. Kijiba hin qabnu. Mee bakka inni moo isiin salaam aleekum akkami bilbile bilbilli iyyee haga dhumaa nu haa dhageessisu. Inni biraa inni isiin meeshaa itti ergite hin jiru, nama biraatti yoo ergite ergite meeshaan nama sanillee gadi fida gadi dhufamaa jechuu san achi dhumata. Dhimma Mubaarakii miti. Mubaarakii ufii itti laaqame tireenan taane yaabbate qarqaarsa namaa dhiisee dhimma isa hin geenne keessa seene malee namni Mubaarak irraa dhimma qabu Hin jiru jechuudha. Ufii itti dhufee itti seenee ana jira ana malee namni hin jiru akka nama jaalmaroo fa'a Oromoon jaalmaroo keeti abiyyiin keeti jooriin keeti. Ufii itti dhufee itti seene argaa jira har'a argaa jira salphatee jechuudha sagalee gabbaasee sagalee dubartii uummata Oromoo asii ol fuudhanii eegan. Jaartii warra achi gastii irra taa'u salphisaa jira obboleettii isaa haadha isaa salphisaa jira jechuudha bira taa'anii caqasan. Jaartiin teellee boru akkamitti dhayitee bira deemtee si keessaan dubbiftee uummata Oromoo kutaa 11ti akka itti siin birrii kennitu dubartii miti anuu dhiirrinuu hiriyyaan isaa kan inni jaaladhan jaaladha irraa sharrii hin qabu wallaahi billaahi shakka kana booda namumaayyuu hin amanu na ammaachi jinnii malee uummata tiktook irra jiru kana hin amanuu jechuu asii gad fuudhee sagalee gadhiisee jechuu maaliifi bakka isiin dhuftee beekaa jechuu salphisuu barbaade isii qabatan jechuu eenyuun qabatan ana dhiisanii eenyuun qabatan beekta saadiqee kalee maa giiftii kenneefi leencaa ganaa nasraa kenneef keessaa fuudhanii warabbal kaabaa beekan ana bada dhiisanii yoo a'iluutu hin namni hin callisu saadiqee fuunee mullaayiti daballee mucaa miskiina badhee taa'u kanamaanuu yoo seenu abboo akkam nagaa salaam aleekum jedhu ka waan saalaatuun dubbanne haguma kiyya kanaan dubbanne mucaa nagaa callisi afarso mullaayiti dabalanii badhee fuudhanii ana keessaa baasanii jechuudha nasraa fa'aa keessaa baasanii mucaan kun maal leenca kenne dhaga dhaabamuu qaba taargeetii irra kaatanii saadiqee fuudhanii itti galchan saadiqee Oromoon martuun beektanii jechuudha wallaahi dhugaa isiniin jedha takkaa nama dhiyootana beekaan nama nama tuqee beekuu miti jechuudha takkaa nama nama arrabse kutaa 11 kanaa yoo giiftii kenne malee baalee yoo kenne arsii kenne harargee kenne wallaggaa kenne jimmaa kenne as dhufee mucaan kun geemii lama kenne jagiyya kanaan arge dhiyoo kana dhaqee ka qeerroo kenne ka boontuu kenna wallaahi billaahi jatii atanaan argee maal jedheen bira dhaqee saadiqee jedheen ani giiftii kenne galaana nyaatee jechuudha akka namaatti jechuudha ati miidhamteerta giiftarri sirraa baqate ati oromummaa tanaaf jettee as dhayxee dhayxee maraa wal qixxeessuu barbaadda isa san arrabsanarra jechuudha. Gaddeebisanii haadha isaa qabrii baasanii anaan yoo arrabsan zookee itti maxxansanii yoo iluutu hinee namni nu kaayachaaf saadiqee fuudhanii mullaayiti dabarsanii waan inni gaaf dura nasraa gammachiise arrabsanii jechuudha. Inni nama irraa arrabsu waan hin qabneef saniif gad fuudhanii mataa isaa cafaacafanii 24 hours tiktook irra baasanii nama lamaa qabata. Ana na arrabsuu miti haadha kiyya quufteerti. Quufteerti an sirraa hajaan qabu morma narraa billawa yoo narriite ati qabrii seentee achi keessatti nama gootee baataa miti nama du'e ana mormatti billawa yoo na qabde waan an godhu nan jijjiirsiftu wallaahi nan jijjiirsiftu waan an jedhu ilmaan warri kalee kiingi jedhe warri kalee nafxanyaan kiingi jedhe Guruppii nurra ijaarate ilmaan Oromoo birrii dhibbamaan ta'an riyaala dhibba doolaara dhibban ta'an ilmaan Oromoo asirraa balleessa xaayishaa asirraa balleessanii peebaaliin birrii na erge leenca hararge irra kenne jechuudha tiktookii isaa irratti maa takkatti hima nama qeexaaf jedhanii jechuudha wallaahi birrii kenne jechuudha leenca kun deemaa guyyaa lammaffaa dhaqee jechuudha leenca kenne jechuudha uummata akkanaa kanneen wajjin ani jiraachuurra jinnii wajjin jiraachuu uummata giiftiif qalamii dibatee qalamii mana ilmi Oromoo qalamii dibatee mataa haadate Oromoon Minilik kiingi jedhe ilma nama harka nurraa mure asirratti walitti deebistanii fidanii muudii nu qabatanii gamaa gamanaan jiraataa Oromoo waliin dha'u kutaa 11 jimma irraa dhimma hin qabnu. Jimma Oromoodha Oromiyaa abbaan Jifaarillee dhiisa kutaa maalii dhiisa waa'ee nama dhuunfaa yoo iluun dhimma rakkoo qabaate waa'ee nama dhuunfaa haasaa warri waliin nu dha'u nama 4 5 hin geettu jechuudha. Warra dhimma dhuunfaa warra giiftarri maana jalaa deeme uummata Oromoo ana giiftara ture nama na aaraa ture jira giiftarri maana jalaa badee maana jalaa deeme maa sanii kenne ana bira dhufuu qaba wal lolan lolaa kiyyeedhanii baafatanii tiktook irratti wal fixan jechuudha lolaa jechuudha lolaa uummanni biyyaaf lolaa isaan tiktook irraa lolanii jechuudha carraa fixee jira an namarraa sodaan qabu feemasii ta'uu dhiiftee biyyee nan qaba. Jaallata. Yoo jarri sagalee tokko natti baasanii Oromoo. Wallaahi billaahi ofan sini ajjeesa waraabbadha. Yoo jarri sagalee amma jedhan kana baasan an rabbiin akkanatti na uume jechuun of jajuu ta'a. Hin godhu ani. Ilmoo koo nama dhuan hamii waan jedhamu hin beeku laal. Asirraa ba'ee miti dadhabeen ba'a. Narrafa. Naqamuu dide miti ollee bee taa'etanii sinii wajjin bashannana. Summii namni summoo sana hin qabu an. Dhageessanii maagiitti argataa. Jalqaba maagiitti argataa. Hinaaffaa nu malee warri wal ijaaree deemu kun warra kanaati kan Oromoo jilbeeffachiise. Wallaahi Amaaraa miti. Wallaahi Amaaraa miti. Wallaahi Tigree miti. Warruma kanaa kanatti jedhatee Tigree jala galee Oromoo nyaataa ture. Natti yoo jette sittanii maali? Dhageesse? Wallaahi wallaahi Oromootu Oromoo cabsaa ture malee wallaahi abbaan barbaade Oromoo cabsuu hin danda'u. Nan beeka kaa Oromoo. Gantuutu Oromoo nyaate malee wallaahi qabsoo Oromootti kan ana siritti makaa kana booddee walitti qabe amma hunda keessanitti wala bulloo wayyaa wala khaliifaa wala jinni. Oromoo kan Oromoo cabse Oromoodhuma fudhu liqimsii taate kijiba naasa'in si tol cabse malee namni si cabse. Moonlaayiti dhaggeeffadhaa laa asirratti Oromoo. Moonlaayit an viidiyoo si waraabne an garuu dubbatan achuma Ameerikaa keessatti waan ta'e jedhani. Ji'a meeqan kadhe warra viidiyoo wal waraabe kana sagaleen ittiin kadhe isinii fiduu Oromoo ko. Maanguddoo ta'ee sagaleen itti kadhe akka akkanitti keessaan teessisee lama jira. Us atis us jedhee itti maanguddummaa dubbataa ture sagalee isaatii sadii okay biqilaa fidi jedhaa jiru. Wallaahi wa billaahi alkariim. Abbaa dhimmaa jirta? Abbaa dhimmaa. Sagalee sa'aatii sadii oliitu taa'een isin galee rabbii jedha waliin salphisinaa. Ajandaan kun gadi baanaan isin giiftaroota. Ajandaan kun yoo gadi ba'ee jedhe ishi fide jettaniittu nan fida. Wallaahi nan fida. Laa awwaana na ilaa dhaggeeffadhaa. Waan tokko gaafa na asirratti haasa'e kee isin fidi naan jettan akka ani isin jaaladhu beektu miti ani isin jalan deema baan. Gaafan gargaarsa iyyuu fidu lammii kana namantuun siniin jedha. Yoo isin ee jettani tolee siniin jedha miti maa akkasitti waliin deemne miti moo akkam Sini galee ammas ragaan qabu nan deema. Waan isin jettan nan fudha. Fidi jettan miti yoon hin finne na of salphise. Dhageessanii yoon hin finne natu fuuldura keessanitti of salphise. Hin jarjarinaa isin narra. Yoon hin fidin natu of salphise. Maali gaa dhiifamni isin jiru anaa dhiifaman godhina gaafa of salphise. Tusin na amantanu tusin bakka dhattanitti mubee jettanii lubbuu keessan naa keentanii naa falmitanu. Ani tuma waa balleessu jedhe kana booddeeyyuu. Maaltu na salphachiise beektu? Inni kan rabbii qabrii keessatti miti. Qabrii ofiitii miti. Isuma isin akkana deemtanii bakka dhugaa koo naa qabdanii naa falmitan tiyyi afaan na qabachiisaan. Nama nan beekne dhabuun barbaadu. Nama hedduutu na baruun mala. Nama hedduu an waan Oromoo miidhaa dhageessu warri hadha gadi ba'ee dhaga'a. Firaa'ol itichaa. Amma keenya kan jedhamu kana maali Oromoo gidduutti keenyaan hin barbaachisu. Sii galee ilmi Oromoo tokko eessaayyuu dhufu keenya ana akkattan beekana. Hadha ijoolleen Jimmaa bastii galanii maal jedhan geessanii fiidiyoo reettan ishiin jedhee nan fida. Ijoolleen Jimmaa maal jedhan wanti inni akka gandaatti nu godhan jiru akka hojiin dhalannetti maatii koo beeka mucaan ammaa gola haadha kootii beeka. Wanti inni nu godhan jiru giroo isaati arrabsaa jedhe. Garuu intinaan tuqinaa jedhe. Waan biraa naa seenaa jedhe. Haadhaaf abbaan tuqinaa jedhe. Geessanii waan isin irraa dubbachuu saalfattan wayii yookiin immoo sodaattan wayii waan hin dubbaddan hin qabu. Ijoolleen kuni firaa'olitichaa gaafa fidee dhufu akkamittan firaa'oliin isinii fidee beektu. Firaa'olitichaa bira naqee yeroo naqu warri soddaa kun itti naannofte እግዚአብሔር ይባርክልን እግዚአብሔር ይባርክልን ምናምን jettee eebbifti. Bilookii godhaa warra afaan banu warra ijaarame keessaa iyyuu kun deemi nan fayyaddu ati. Mubaarak yeroo tokko wayyaa dhagame. Kali maaf jalja yeroo hundaati. Ammallee ajandaan hin eegalamne. Ajandaan raasaa muyyoo ammallee dhiifama. Taa'i namni si dura galee jira. Fixeen ka'a. Mata kiyya na amanu na kabaju waa himuun barbaadaan. Firaa'olitichaa itti naanna'anii jiru. Itti naanna'aniiti. Danda'u. Sababa keetiitu namittiin sun faayos bakkuma ani deemen arrabsiti. Tun akka xariin isaa jettee na xiqqeessiti bakkuma ani seene. Dantaa kootii miti. Tinsukkee. That is okay. You know, text message isiin keessaa naa katabde osoo beekte yeroo an text message isan isii dubbisu yeroo dubbisu imimmaan kiyyatu bu'e. Galatoomii waan naa gooteef ani san sirraan eegganne sokkee uma rakkoon hin jiru jennaan tatea ani bakkee deeme mara si arga nama sappoorti ka ati gootu mee fiilingii ati yeroo namaaf akkas gargaartu yookaan namaaf akkas leenca namaa darbitu fiilingii qabu sana akka ati sitti dhagahamuuf jedhee siif siif godhee naan jette faayu. Anyway, waa sitti himuu fi osoo waan tokko hin godhin dura waa sitti himuu barbaada. Barsiisaa jira? Namni biraa. Barsiisaa jirtaa? Barsiisaa Oromummaatiif? Barsiisaa Oromummaa achi jira. Waama barsiisa maqaa kee haasaa dha. Miira keessaa ba'a, miira keessaa ba'a, miira keessaa ba'a, itti fufa. Ishi qoy qoy bakka barsiisaa sana dabalaafi. Barsiisaa irra deebi'uu irra deebi'uu ijoollee. Isin jalaa balleesseera waan ta'eef irra deebi'a dhiifama. Barsiisaa Oromummaatiif barsiisaa jira? Waan isin jette dhaggeeffadha irra deebi'a ishii lammaffaa. Waan fedhe waan fedhe waan kee waan asii tiktookii kana keessa ajaa irraan qabu. But barsiisa OBM መንጥስዬ የሚባለው ያ ሰካራም አረቂያም ጫታም maqaa kiyya deemeetiin amma mana barsiisaa qacaacaa san mana ይሄ ኤች አይ ቪ ማስታወቂያ ቤት ኮመንቲ katabe har'a ganamatu nama natti hime bilbilee isaan sadii isaan jibbaa ሙንላይቲ ማርቆስ ዋንትያ ምናምን ብሎ Irra deebi'a. Barsiisaa jira. Barsiisaa soori wallaahi. Dhaggeeffadhu. Sitti beeraa barsiisa. Wallaahi guyyaa tokkotti dibdee. Wallaahi barsiisaa wajjin amma asomni guyyaa tokko barsiisa. Si jibbiti si jaallatti. Maali nama walitti buusuun barbaanne yeroo sana. Amma garuu barsiisaa kaan nama hamaa barsiisaa Oromummaa nama hamaa. Bismillah amma inaasa'u yoo maaltu dhufe inaasa'u. Koppiliinki godhaan tokko. Koppiliinki sheer godhaa. Waa tokko sitti hima namni tokko tokko iccitii si baase horii attanu. Mubee bakka cufi waadaa kan kee ijoollee galte guuteerta. Cufi cufi cufi. Laala irra deebi'ee banaafi nama reefu dhufee jira. Irra kan biraan banaa lakkee lakkee paartii sadii dhaggeeffachiisaan. No, ani akkan kijibni sirraa Caalaa galchi caalaa oroo galchi mubee. Mubee koo yoo si deebi wuuy an soba naasa'u. Na ajjeetta. Nama of biraan qabu eeyyee nama of biraan qabu. Rabbi na wajjin jira eeyyee. Haati koo qabrii keessa kan arrafamaartu sababii isiiti. Maarqoosiif waantiyyaa akka qabatan dhabanii yoo Maarqoosiif waantiyyaa itti duulle dhugaan sinitti himaa. Namoonni tu duulaa. Mubaarak maqaa giiftii jennaa kennaniitiin dhaqee gastii jalaarra ta'a. Isarraa eegalla. Mubaarakiin cabsinee ana ofii kooti maal naan jedhaniiru. Mubaarak irraa dhaabbadhu naan jedhaniiru. Noon jedhani. Maalan gargaara hin jedhe maalan sappoorti godhe hin jedheen. Hojiisas nan baasa sagaleedhaan. Amma haa haati kiyya rafama hin salphise hin salphise of salphifte. Tu jaarsa qabdu jaarsa namaa jala janti. Ijoollee shamarranii na jabeessaa warri keessattuu jaarsa qabdan. Yoo namni hojii kanaatti jiraate na jibbe malee namuu nan jibbu. Namni jaarsa ammatee dhaabatu beelloodhaan heerume. Ijoollee ijaa waliin qaban mucaa waggaa 27 yoo jaarsi waa godhe mubaaratitti gaafatama. Kottu eenyu abbaa keetiin na gaafataa dhama taana dhaabattu hin sobdi hin duutu. Amma aduutu of amannittu. Yaa jaarsa mollaa yoo jiraatte qaallittiin ol badee gadi badeera viidiyoon si ergaa keessaa na dubbisi. Atoo of ajjeesi viidiyoo sana arginaan. Qaama siif qofa haala ta'ee qaallittiin olii gadi facaafteetti. Ija kiyya targe. Saba naa saba mubaarak yuutuubii irratti ilaaltaa hundi keetu. Kunoo immoo